Oromoon Arsii gurmuu ummataatiin fi bal'ina qubsuma lafaatiin Oromoota biroo irraa kan caalu yoo ta'u, Sikkoo fi Mandoo jedhamee bakka lamatti qoodama. Oromoon Arsii Oromoo biraatiin kan adda ta'uu baatullee sirna fuudhaa fi heerumaa, sirba, weedduu, ilaalii, faaruu, hamuummata, geegayoo, dhawataa hiikkoo fi kkf adda addummaa ni qabu. Jechi Arsii, Arsooma, Arsichaa fi Arsummaa yookaan Arsiyuud jedhamu hundi jecha nama dhaloota gosa Arsii qabu kan ibsu yoo ta'u, Arsoomni maqaa hiddaa fi dhiiga tokkummaa fi yaboo yookaan waadaa Arsiin ganama walitti kennate dhaamsa akaakilee fi abaabilee ilmaan Sikkoo Mandooti. Arsoomni nama ilma Arsii ta'e mara biratti maqaa kabajaa, jaalalaa fi obbolummaati. Arsiin Sikkoo Mandoo jedhamee bakka lamatti qoodama. Sikkoon ilmaan 5 kan argatee fi Mandoo ammoo ilmaan 7 kan argate waan ta'eef shanan Sikkoo fi torban Mandoo jedhamanii waamaman. Baalee ykn Didaa yoo jennu maqaa lafaati malee uummanni gamaa gamanaa Waabee jiru hundinuu Arsii jedhamee beekama. Eddoon yookaan wiirtuun Arsichaa Sikkoo Mandoo irra caalaan qobatee kan jiraataa tureedha. Laga Waabee gamana Godina Arsii fi Baalee akkanuma Kibba Baha Shawaa keessa ta'uun ni beekama. Daangaan lafa qubsummaa Arsii gara uummata Kibbaatiin Silxee, Marqoo, Alaabaa, Sidaama wajjin yoo ta'u, gara biraatiin Gujii, Boorana, Ittuu, Aniyyaa, Karrayyuu, Tuulamaa fi Ogaadeeniin wal daangeessa. Arsiin kuni diqqoo isinitti fakkaatti namni hin beeknetti. Arsii jechuun lafa biyya Arsii Waabee fi Awaash hin jiru odoo hin ta'in Arsiin bal'aa haga qal'atu hin beektanii maappii kana kunuu ka qopheessi arguu hin dandeettanii maappiin kuni biyyarra deemee laalee Andallollee dhaqee, Gin'iirillee dhaqee, Kokkossallee dhaqee, Diidaa Ammara waliin ga'e. Maappiin kun Arsii namni Arsii nagada fakkaata. Bal'inni isaa kun guyyaa keessa meeqa deemtan keessaa baatanii hin dandeettanii. Arsiin akkuma beektan bakka lamatti addaan qoodama seeratti duritti akka jedhan amma baay'illee hin jiru wanni sun. Arsiin yoo ta'e Arsummaa ta'uu fi Sikkotti galaa yookaan Mandootti gala. Sikkisaa Mandayyoo jedhan. Garuu maapilleen sirriitti addaan sirriitti hin baasu warri Sikkisaa kun gara barii jira. Warri immoo Mandayyoo Mandoon gara kunoo dhiyaatii fi gara kunoo Baaleetti isaanitti jira. Kunniin asitti walitti gala. Arsi yoo jedhan nama gosa takkiitti odoo hin ta'in saba miliyoona baay'eetti lakkaa'amu. Dur dur Oromoon akkuma walumaa galatti.